warra wal fuudbut hojiaaatabultii iaana jibansajijirarkaa walii daabanii akka isaa walii an t waan godha rabbisiirraa qabu waan godha kutaa saaffaa keesaanktidaedabfhjittjijanaftlee namawanka fir eegurabbaagodhoti rabbisi amilkeeysu

Uffata isaan eenyee? Garaa isaan eenyee? Hinaaffaan bilgooti. Jaalalaan kannitu. Sigaltee! Jaalalaan kannituuf. Jaartiin jechuu jaalala irraan harkatu garuu eessa deeyte Eessaa dhufte? eenyi dubbifte? Maal taate? Gaafiin qorannaan ajaa'iba! Oggoo dhufee sirkii isaa fatashuu. eenyu dubbifte namni dubbifte kun eenyu namni kun eenyu hinnaaffaa goggoitu hinnaaffaa daangaa dabalate hinnaaffaan oggadaa ngaa dabalatee jiruu namatti ardaysiti daangaa oggaa dabalate xiisaafuu hinnaaffaa goggoitu hinnaaffaa goggoituu kan jaarsa kanatti wuyyaaddoini hajaalalaa kun kanneenieef si kan qaama isaan ehini kan garaasaan ehini kan waan inni fedhuu hin hojjenne. Ka waan inni jibbuu irraa fagaannee haala fagoo goduudhaan miskiina akka mukaa gogoseetti haala fagoo goduu kanaati. Si galtee eenyu dubbiftee eenyu namni saddeen kun gaaf tokko iida bakka ittisiin geejjettee takka wal beekanii warra saahee xiyyaateechu warra fayyaateechu beekanii waamnaan jee dubbiftee jira nuti. بالبلان دبسي ما انا خايس قلت التالتيه تمر فتي سالا بكرو تتاو جرو انا نفتي سلكي رالت غوتي سغلي لغيس سيم كارد دي انا شريا خايسا بافتي بكلام تشبسيتي افاني دربتي بشان الردويتي ايتي ياني نرك بشان الردويتي لكم سيتي والله هو غاخان انجين ما شاء الله دلانو كان جالالتي هم تورا انجين يسين دي نمنتو بيرتو تشورا جنان

Manuma kaisat isu maa kha uffat tubala abu Sigal te, warra kana jira dira rais, warra hina fa nisani daan gada bar te, miskiina mukha fa nisani go goi de, eh, nama nyata nyata mfakaat, numa bo chiro honda, kana bira khu teha isi Eh, eh, nyidu bifte, eh, sab beita, khara diya manama fa ijisi wo mataka kanal lagdi, eh, sab beita ogga manak galani,

Hinaafaarra shakkiin dhufti. Nama jala dalaguun dhufti. Dalagaa dhiisee mana taa'ee eenyuun mana xiyyee dhufaa eguun eegala. Isiinis jala diemtee eenyu wajji aso'aa eeguun, waa nama jala goduun hinaafaarra shakkiin dhufti. Bultiin achirraa facaate. Waggaata akka shanaa shakkiin dhuftee mana ol seentee jaalaltii mana kana jirtu qotee jechuudha. Akkasumas lammaffaan... wanni bultii balleessu fira fira gara gurbaa fira gara ayisiidha kana bultii isaanii keessa seenuudhaan haadha gurbaa haadha gurbaa yookaan gurbaa yookaan gara fira obbeleeyyan isaa kanaan seenanii bultii bareedduu tana laaqan jechuudha yookaan gara isii fir siitii jechuun wanni kana bultii hamtu bultii bajaajalala qabdu balleessu hin Namni alaa dhufe bultii keessa seenu, oggaa haatiin isa eegalte, haatiin gurbaatiin seenuu eegalte, haatiin talaatii seenuu eegalte, abbaan siitii seenuu eegalye, abbaan gurbaatiin seenuu eegalye, obboleeyyanis kana bira dhufanii seenuu egalaan bultii warra sanii facaatee rabbi sinirraa qabu, warra alaa dhufe fira. Bultii haalaa dhufa kunis warra bultii balleessaa irraa.Wanni namni ol jibbee osoo ijaarsa jaalattu osoo isii jaalatu sababa warraatti gargar baanii adda jiran hedduu manni haala kaa'u nama alaatiirraa jechuudha.Gara haadha haa ta'u haadha isii haa ta'u Hana rakkoo nama alaarraa dhufa jechuudha.Kuni Hana lammaffaan kana jechuudha gara firaati. wanni gara firaati irraa hin dhufu rakkoo tana fida jechuu yeroo dura ol fuudhan dirqamaan isii fuudhu warri dirqamaan itti hannu isii nama biraa jaallattu isii nama biraa herumuu keessaa qabdu isaa ta'a biraatiin fuudha jee keessaa qabu warri isaanii tana fuudhu qabda janii fuusisu fiduu jechuu Yeroo fedhii walii gara lamaan hin yookaan jaalala isiin qoftiin jaalattu yookaan inni qoftiin jaalattu dirqama namni goa ola dhufee bultii warra kanaafataate dirqama yoo isa kan isiin kan biraatti waan fetuuf isuma kana harkaa jibbiti bakka silaaduwaayii gootuuf abaaruu eegalti yoo isaas mutaate gartee kana rabbiinarraa hojiisa qalas jaalala kan nuyi hin jirtu jechuudha.

bultiin isaanii badde. Kanaaf wal hubatanii wal jalatanii walis seenan baree daaraa waan bultii keessan balleessaa ifirraa eegaa isin hin dhiyaate galatooma.